show. Haadha manaa fi abbaa manaa ture. Akka aadaa keenya haati manaa yeroo abbaan manaa ala oolee galu galgala gara balbala dura dhaabbatteetu wanta inni baatee dhufes wayyaa isaas kootii isaas irraa baastee wanta inni harkatti qabatee dhufe kan harkaa fuuteetu abbaa manaa ol gashiti. Jireenyaan haati manaa kun yeroo abbaan manaa ishee dhufu meeshaa inni fudhatee dhufu harkaa fuutee koota gaafarraa fuutu yeroo hundumaa rifeensa irratti agarti. Koota abbaa manaa seera rifeensa jira. Rifeensa eenyu akka ta'an hin beeku. Rifeensa kana gaafa agartu haati manaa baay'ee aarti. Inni aarti. Garuu ittiin dubbatti abbaa manaatti. Keessa isaatti baay'ee aarti. Halkanii guyyaa ni aarti. Buris gaafa inni dhufu akkuma kana rifeensa irraa fuuti. Iftaanis gaafa inni dhufu rifeensa irraa fuuti. Haati manaa kun abbaa manaa garuu gaafachuun sodaatti. Wayyaa isaarraa garuu rifeensa funaanaa jirti. Innan guyyaa tokko akkuma amala isheeti abbaan manaa gaafa galuu koota irraa fuutee gaafa harkaan qabattee ilaaltu inni isheen kaleessa barte, inni isheen guyyaa lama dura barte, inni isheen guyyaa sadii dura barte rifeensichi wayi achirra hin jiru. Isa dura aaraa turte caala haati manaa amma baay'ee aarte. Inni aarte haati manaa gara abbaa manaa isheetii dhatteetu sii jetteen har'ammoo jetteedhuma jettee dubartii rifeensa hin qabne wajjin baatee jetteen har'ammoo jetteedhuma jettee dubartii rifeensa hin qabne wajjin ol ta'etteen rifeensa hin qabne gaafa hin jiru rifeensa koo akkasiin ilaaltan nan beeka. Har'ammoo jettee dubartii rifeensa hin qabne wajjin ol ta'etteen. Abbaan manaa rifeensaan galus rifeensaan galuu baatus komatamuun isaa hin oolle. Gaafa rifeensi irra jiru caalaa kan rifeensi irra hin jirretu haadha manaa aarse. Abbaan manaa kun utuu rifeensa wayyaa isaarra hin jiraatiin manatti yoo galles haati manaa ni aarti. Yoo rifeensi irra jiraates hin aarti. Dubbii keenya kana. Dubbannes dubbachuu baannes waamamnee irra bakka sanatti. Haasofnes haasofuu baannes waamamnee irra bakka sanatti. Bakka uummata keenyarraa bilbilli cite. Bakka uummata keenyarraa intarneeti cite. Bakka ijoolleen keenya obboloonni keenya mana barumsaa irra ari'atamaa jiran. Bakka obboloonni keenya hojiirra ari'atamaa jiran.